كيف يمكن التمييز بين الأنبياء الكذبة والأنبياء الصادقين؟ Akkamitti nabiyyoota dhugaatii fi nabiyyoota soba ta'an kan osoo Rabbiin nabiyyummaa isaaniif hin kennin ani nabiyyiidha jedhanii himatan gargar baasuu dandeenya kan jedhu. لا تقوم الساعة حتى يخرج دجالون كذابون قريب من 30 كلهم يزعمون أنه رسول الله. احترزوا من الأنبياء الكذبة الذين يأتونكم بثياب الحملان ولكنهم من داخل ذئاب خاطفة. Seera keessa deebii boqonnaa 18 lakkoofsa 20 irratti akkas jedha. Raajiin otoo ani dubbachuudhaaf isan abboomin dubbii tokko maqaa kootiin waan dubbatu kan fakkeessu yookiis maqaa waaqayyoolee warra kaaniitiin kan dubbatamu haa ajjeefamuu jedha. Laatii fi Uzzatti kakadhee, sanama yookaan taabotootaan gabbaruu sanitti kakadhee jira. Nabi Muhammadii kana yoo arge, isaa waan kana raawwatu, isaa fuuldura kiyyatti salaatu yoo kan argu taate, fuula isaa lafatti rigaa jedhe, yookaan immoo bakkuma sanitti morma isaa irra ijjadhaa jedhe kakate Abu Jahal. فما فجأهم منه إلا أنه ينكص على عقبيه ويتقي بيديه. Ummata laalaa jiru kana wanti isaan rifachiise Abii Jahlii akkasitti dhaadannoodhaan ka'e, isaa guggufataa, harka lamaan isaa hafarsaa of duuba deebi'u argan jechu ni rifatan duuba isaanis. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sagantaa guyyaa har'aa keessatti mata duree "Islaamummaan walbari" jedhu jalatti qabxiilee garaagaraa qabannee isinii dhiyaannee jechuu. Sababbiin mata dureen kun filatamuu danda'ee fi Rabbi سبحانه وتعالى islaamummaa addunyaa tana hundaaf amantaa dhugaatii fi amantaa isaan wal geennuu fi amantaa nuti jireenya keenya keessatti irratti jiraachuu qabnuu fi amantaa ambiyoota hundayyuu ittiin ergee gama keenyatti islaamummaa ambiyootaan dhaamsa isaa Quraana itti buusuudhaan, ambiyoota itti erguudhaan nu biraan gahatee jechuu. Kanaaf dhaloonni jiru من لدن آدم إلى مسك الختام عليه السلام, نبي الله آدم irraa eegalee hanga nabiyyii xumuraa yookaan nabiyyii goolabbi, hundi isaaniitiitiyyuu marti isaanii akka islaamummaadhaan jiraataniif jecha Rabbiin ambiyoota itti erge. Kanaaf islaamummaan dhala namaa hunda bira gahuunii fi ilaalchi dogongoraa ifa namaa ibsuun dirqama waan ta'eefi jechuun. فمن لقي الله بغير إسلام فليس له في الآخرة إلا النار. Namni islaamummaadhaan alatti Rabbiin wal ga'e guyyaa qiyaamaa akhiratti ibidda malee qooda biraan qabu jechuu. Islaamummaa irraa yoo fagaatee dhalli namaa jiraate, addunyaa tanarrattis rakkoo garagaraatu isa mudataa jechuu. Akhiratti immoo dachaa ibidda yookaan cadaabaan qixaatamaa jechuu. Kanaafiyyuu islaamummaa wal baruun har'aa jechuu. Islaamummaa beekuun, maalummaa islaamummaa hubachuun, ilaalcha namoonni islaamummaa jibban barachuudhaan, xiyyeeffannaa itti kennuudhaan hubannaa san sirreeffachuun har'a nurra jiraa jechuu. Mata dureen har'aa qabadhee gara keessanitti dhiyaadhe Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم macaafa qulqulluu keessatti kan jedhudha. Osoo mata duree kan hin ilaaliniin duratti immoo كيف يمكن التمييز بين الأنبياء الكذبة والأنبياء الصادقين؟ Akkamitti nabiyyoota dhugaatii fi nabiyyoota soba ta'an kan osoo Rabbiin nabiyyummaa isaaniif hin kennin ani nabiyyiidha jedhanii himatan gargar baasuu dandeenya kan jedhudha. Qabxiin kun qabxii ijoodha. Sababbiin isaa من خلال هذا الموضوع نستطيع أن نميز بين الأنبياء الكذبة والأنبياء الصادقين. Mata duree kanarra dhaabbanneeti ambiyoota dhugaatii fi ambiyoota dhuguma Rabbiin biraa ergamanii fi nabiyyoota sobaa kan nabiyyummaa himatan adda baasuu dandeenya jechuu. Fakkeenyaaf nabiyyiin keenya صلى الله عليه وسلم قال في الصحيحين, حديث صحيح بخاري في مسلم keessa jiru keessatti akkas jedhan: لا تقوم الساعة حتى يخرج دجالون كذابون قريب من 30 كلهم يزعمون أنه رسول الله. Qiyaamaan hin dhaabbattu jedhan hanga dajjaaltonni kijiboonni nama 30tti dhiyaatan kan hundi isaaniitiyyuu ani nabiyyi Rabbiiti jedhanii himatan baay'atanitti jedhan. Laakiin Wa ana khaatamu nabiyyiin. Ani nabiyyii xumuraa yookaan nabiyyii goolabbiitii jedhan sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf Nabi Muhammadiin duuba ambiyoonni yookaan raajonni sobduun kan osoo Rabbiin isaan hin ergatiin Rabbi biraa ergamee jira jedhan. Kan osoo Rabbiin kitaaba isaaniif hin kennin ani kitaaba qaba jedhanii himatan akka dhufan nabiyyiin keenya dubbatanii jechuu sallallahu alaihi wasallam. Dabalataan kitaaba warra kiristiyaanotaa Macaafa Qulqulluu keessattis isuma kana Nabiyyallaahi Ciisaan yookaan Yesuus Kiristoos barsiisaa ture jechuu. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 7 lakkoofsa 15 irratti Matsaaf Quddusii keessatti akkas jedha. Ihtarizuu min al-anbiyaa'i al-kadhaba alladhiina ya'tuunakum bithiyaabi al-humlaan walaakinnahum min daakhil dhi'aabun khaaxifa. Ihtarizuu min al-anbiyaa'i al-kadhaba. Raajota sobduu irraa of eeggadhaa jedhe. Anbiyoota sobduu osoo isaan hin ergamin kan Rabbitu na erge jedhanii himatanirraa. Jaarraa nuti jirru kana keessatti akka addunyaatittis ta'ee akka biyya keenyaatittis namoota baay'eetu osoo Rabbiin isaan hin ergatin ana nabiyyiidha ofiin jedhan. Sihrii garagaraa dalaguudhaan ilma namaatti sihrii dalaguudhaan karaa kanaan ilma namaa sobaa jiru. Iddoo garagaraatitti akka addunyaatittis ta'ee akka biyya keenyaatittis namoonni kunniin baay'eedha jechuu. Kanaaf Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam dhugaa dubbatanii jechuu. Gadaa nabiyyii keessatti sallallahu alaihi wasallam namoonni nabiyyii himatan erga Rasuulli Rabbii du'aniin booda kan akka Musaylamaa fa'atu jira. Musaylamat al-Kadhaab. Musaylamaa kijibaa jedhamuudhaan beekamu. Ani nabiyyiidha jechuun himatee jira. Dabalataan Sajaahaa kan jedhamtu tunis intala erga Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam dabraniin booda maaliif dubartiin nabiyyii hin taane jechuudhaan tunis nabiyyii nabiyyummaa himachuu eegalte. Ergasii intalattii tana Musaylamaatu fuudhe. Laakinnahu lammaa qutil garuu Musaylamaa waytuma ajjeefame raja'at ila islaami islaamummaa fudhattee jechuu. Kana qofa miti namoota baay'eetu jira warroonni raajummaa yookaan nabiyyummaa himatan kan Rabbiin isaan hin ergatin. Kanaafiyyuu qabxii kanarra dhaabbanneeti nabiyyummaa nabiyyii keennaa mirkaneessuu dandeennaa jechuudha. Qabxii kanarra dhaabbanneeti maalummaa nabiyyii keennaa karaa kamiin akka nabiyyiin keenna nabiyyummaa argatanii fi nabiyyummaan isaanii sun sirrii ta'ee fi kitaabilee as duraa keessatti illee dubbatamee jiru ibsuu dandeennaa jechuudha. Kanaaf wattamyiizu bayna nabiyyin haqiiqiyyin wa nabiyyin kadhaab laysa sa'ban. Nabiyyii dhugaa tokkootii fi nabiyyii sobaa gargar baasuun ulfaataadhaa miti. Akka macaafni nuu kaahee jirutti Masaaf Quddusii keessatti gaafa namni kiristiyaanotaa tokko har'a irra baay'ee nama kiristiyaanotaa gaafa dhuftee gaafattu limaadhaa laa tu'minu bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ati maaliif nabiyyii xumuraa nabiyyii goolabbii nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isatti hin amannee jettee yoo ati gaafattu ani eenyummaa isaan beeku maalummaa isaan beeku kitaabni keenyas waa'ee isaa nuu dubbatee hin jiru jechuudhaan isiniif deebisan. Kuni maal irraa madde? Hanqinaa fi hubannaa kitaaba isaanii beekuu dhabuu irraa kan dhufeedha. Jalqaba irratti silaa wanti isaan beekuu qaban nabiyyiin tokko ulaagaa maaltu nabiyyii isa taasisa? Nabiyyii sobaa hoo akkamitti beeknaadhaa fi waa'ee nabiyyummaa Nabi Muhammad kan kitaaba isaanii keessa jiru beekuutu isaan irra jiraa jechuudha. Kanaaf inshaa Allah tooftaalee garagaraa kan macaafni lafa kaa'etti fayyadamuudhaan nutis nabiyyummaa nabiyyii keennaa isaaniif mirkaneessinaa jechuu. Akkuman isiniin jedhe nabiyyii dhugaatii fi nabiyyii sobaa gargar baasuun ulfaataa miti. ومن أهم المعايير التي وضعها الكتاب المقدس هو ما ورد في سفر التثنية. Irra gaariinii fi irra bareedaan mallattoodhaa yookaan madaala miizaana Macaafni Qulqulluun yookaan Matsaaf Quddusiin warra Kiristiyaanotaa kaa'e keessaa isa Seera Keessa Deebii boqonnaa 18 lakkoofsa 20 irratti arginuudha. Maal akka jedhu isin irratti dubbisa. Seera Keessa Deebii boqonnaa 18 lakkoofsa 20 irratti akkas jedha. Raajiin otoo ani dubbachuudhaaf isa hin abboomin dubbii tokko maqaa kootiin waan dubbatu kan fakkeessu, yookiis maqaa waaqayyoolee warra kaaniitiin kan dubbatamu haa ajjeefamu jedha. Ilaalaa, raajiin otoo ani dubbachuudhaaf isa hin abboomin, isa hin ajajin, dubbii tokko maqaa kootiin waan dubbatu kan fakkeessu, waan dubbatu kan fakkeessu, yookiis maqaa waaqayyoolee warra kaaniitiin kan dubbatu haa ajjeefamu. Rabbitu jedhaa jira. Isin immoo garaa keessanitti jedha. Dubbii isa Waaqayyo hin dubbatin sana akkamitti beekuu dandeenya? Yoo jettan, akkamitti wanta Rabbiin hin dubbatin sana beekuu dandeenna yoo jettanii kan gaafattan taate, gaafiin akkanaa isin keessatti yoo kan uumamu taate, raajiin tokko raajiin tokko maqaa Waaqayyootiin erga dubbatee booddee dubbichi yoo raawwatamuu yookiis dhugaa ta'uudhaa baate dubbichi isa Waaqayyo hin dubbatiniidha, raajichi kana ta'innaadhaan waan dubbateef hin sodaatinaa jedha. Shuf laalaa mee. Yoo dubbichi nabiyyichi sun dubbate kan an nabiyyiidha jedhu kan garuu Rabbiin isa hin ergatin, kan an raajiidha ergamaadha jedhu kan Rabbiin isa hin ergatin, raajii tokko tilmaama gara fuulduraa tokko dubbatee yoo tilmaamni sun ta'uudhaa baate akkuma inni jedhe san raawwatamuudhaa baate raajichi sun nabiyyichi sun waan san tilmaamaan waan dubbateef isan sodaatinaa isas akka nabiyyiitti hin ilaalinaa jedha macaafni qulqulluun akka nabiyyiitti isan ilaalinaa jedha. Keeyyata kana keessatti ulaagaalee sadii lafa kaa'e. Ulaagaalee mallattoo yookaan wanta nabiyyii sobaa nuti ittiin beeynuu jechuu. Sana keessaa inni jalqabaa anna nabiyya al-kadhaab qad yunaadii bi'aalihatin ukhraa muzayyafa. Nabiyyiin sobduun yookaa raajiin waa'ee Rabbii nama barsiisuu dhiisanii maqaa Rabbiitiin dubbachuu dhiisanii waaqayyoolee garagaraa wantoota Rabbiin gadiin gabbaramanitti nama yaamanii jechu. Tokkooffaa keeyyata kana keessa isa kanatu jira. Nabiyyiin tokko gaafa Rabbiin dhiisee waa'ee Rabbii barsiisuu dhiisee wantoota Rabbiin ala jiran gabbarutti kan nama ajaju taate nabiyyiin sun nabiyyii sobaadhaa jechu. Lammaffaa annahu yatanabba binubuwwaatin ghayri saadiqa. Mallattoon lammaffaan kan nabiyyii sobaa ittiin beeynu raajii qabatama hin qabne raajuu isaati. Yookaa tilmaama gara fuulduraatitti argamu kan tilmaamni sun hin raawwanne raajuu isaati. 2, Sadaffaa annahu yamuutu dhaalika nabiy. Nabiyyiin sun ni ajjeefamaa jedhee Masaaf Quddusiin dubbatee jira jechuu. Nabiyyiin suni ni ajjeefamaa jedhee dubbatee jira jechuu. Mallattoolee kana hundayyuu waa'ee nabiyyii keennaa sallallahu alaihi wasallam irra fiduudhaan ilaalla jechuu. Ulaagaan sadiin kan nabiyyummaan nabiyyiin sobaa ittiin beekamu kuni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulaagaa kanniin ni qabanii? Sifoonni kunniin yookaa bifoonni kunniin amaloonni kunniin nabiyyii keenna keessatti ni argamaa waan jedhu ilaaluun barbaachisaadha. Osoo san hin ilaaliniin duratti dabalataan ammas macaafa Ermiyaasa raajichaa boqannaa 14 lakkoofsa 15 irratti akkas jedha. Kanaaf raajonni warri otoo ani isaan hin ergin maqaa kootiin raajii dubbatanii billaa fi billaa fi beelli biyya kanatti hin dhufu jedhan suni ofii isaaniitii billaadhaa fi beelaan hin dhumu jedha. Warri osoo ani isaan hin ergin raajii yookaan tilmaama dubbachuudhaan beelaa fi billaan biyya kanatti hin dhufu jedhanii raajii dabarsan suni osoo ani isaan hin ergin jedhe Waaqayyo. Osoo ani isaan hin ergin warroonni raajii akkanaa kennan ofii isaaniitii waan kanaan dhumuu jedhe Rabbi. Intabihu bissawfi waljuuci yafnaa ulaa'ika al-anbiyaa. Beelaa fi billaadhaan raajonni sunniin sutan qabxii jedhu kana ilaalaa keeyyata kana. Namni kiristiyaanaa tokko alladhii yu'min bilkitaabi almuqaddasa kan masaafa qulqulluu yookaan masaaf quddusitti amanu tokko yoo kitaabni sun kitaaba rabbiiti jedhee kan amanu taate Gaafii nuti armaan gaditti isa gaafannu kana deebisuun dirqama qabaa jechu. Suni maali? Yoo nabiyyiin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka ilaalcha isaaniititti nabiyyii sobaa kan Rabbiin isan ergatin kan ofirraa kaasee dubbate yoo kan ta'u taate akka Masaaf Quddusiin keessan jedhutti limaadhaa lam yutim قتل النبي صلى الله عليه وسلم نبي الإسلام بالسوف والجوع وتركه ليكمل رسالته yoo akka Masaaf Quddusiin jedhu kana kan ta'u taate nabiyyiin keennas nabiyyii dhugaa yoo kan ta'in taate maaliif nabiyyiin kuni sayfiidhaan beelaan osoo hin du'in nabiyyiin islaamaa nabi Muhammad waggaa dheeraa haga ergaa isaa guutuu guuttatee addunyaa kanarraa dabre jiraate Limaadhaa lam yamut bissayfi waljuu' Maaliif sayfiidhaan, billaadhaa fi beelaan hin du'in nabiyyiin kuni? Yoo nabiyyii sobaa kan ta'u taate. Kana waliin بالرغم أن سيدنا صلى الله عليه وسلم عاش بين أعدائه من اليهود والمشركين الذين كانوا أحرص الناس على قتله. Sana waliin seenaa nabiyyii keennaa yoo ilaalle, nabiyyiin keenna sallallahu alaihi wasallam hawaasa isaan jibbaa turan, ka isa ajjeesuudhaaf aarsaa hedduu kafalan kafalaa turan jidduu jiraataa ture. Mushriktootaa fi Yahudaa jidduu jiraataa ture. Warra carraa argame hundaan nabiyyii kana ajjeesuudhaaf fi balleessuudhaaf yaalaa turan. Dabalataan وخاض عشرات المعارك ضد المشركين واليهود. Qabsoo dheeraas, jihaada dheeraas jara waliin raawwatee jira. إلا أنه لم يتم بالسيف كما توعد الرب في كتابه المقدس. Laakiin nabiyyiin kun akka Matsaaf Quddusiin jedhe sana qabsoo haganaa taasisuu waliin, ummata isaa jibbuu keessa jiraachuu waliin, sayfiidhaa fi beelaanis hin duune. Inumaa faallaa kanaa, بل إن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قد نجا من كل الخطط والمؤامرات التي وضعها المشركون لقتله صلى الله عليه وسلم. Inumaa nabiyyiin keenna tooftaalee hedduu kan isaan lafa kaayanii fi maloota hedduu kan isaan qopheeffatan jalaa Rabbiin isa baasee jira. Kunis ayata Rabbiin Quraana keessatti suuraa Maa'idaa suuraa 5 ayata 67ffaa jalatti dubbate dhugoomsaa jechu. يا أيها النبي بلغ ما أنزل إليك من ربك. Yaa nabiyyii kana, waan nuti kara keetitti waxyii goone sirratti buusne hundayyuu ummata kanaan gahi. فإن لم تفعل فما بلغت رسالته. Yoo waan kana hin raawwatin, ati risaalaa keenna geessitee jirtan jedhamu. والله يعصمك من الناس. Nuti ilmaan namaa irraa si tiisina. Ati harka ilmaan namaatiin hin dhumtuu jedhee Rabbiin Qur'aanaan waadaa isaaniif seene. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayfiidhaan du'uu dhabuun isaanii, harka namaatiin ajjeefamuu dhabuun isaanii, يؤكد صدق نبوته وصدق ما أخبر به القرآن. Inni nabiyyii dhugaa ta'uu irratti ragaadha. Qur'aannis jecha Rabbii ta'uu irratti ragaadha. Ibnu Kathiir maal jedha tafsiira isaa keessatti? أي بلغ أنت رسالتي وأنا حافظك وناصرك ومؤيدك على أعدائك. Yaa Nabi Muhammad, ati risaalaa yookaan ergaa tiyya geessi jedheen Rabbi. Anatu si tiksa, anatu siif tumsa, anatu diinota kee irratti ol si taasisa. ولا تحزن, hin nahin. فلن يصل إليك أحد منهم بسوء يؤذيك. Namni tokkollee sirra isaan irraa kan ta'e hammeenyaan kara keetitti hin gahu, si ajjeesuu hin danda'u jedhee Rabbiin waadaa seeneef. Haati teenna Aayishaan maal jetti? Haati warraa nabiyyii keenna sallallahu alaihi wasallam, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam wayita Madiinaa galanii mushriktootaa fi Yahudonni isa ajjeessuudhaaf aarsaa hedduu kafalaa turan san keessatti, كان النبي صلى الله عليه وسلم يحرس حتى نزلت هذه الآية والله يعصمك من الناس. Haga aayanni suuraa Maa'idaa suuraa 5 aayata 67ffaa irra jirtu tun buutetti, ka Rabbiin si tiisa jettu suni, nabiyyiin Rabbii eeggamaa ture. Eegdota qabaa jechuu. Garuu wayita aayanni tuni buute, Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam أخرج رأسه من القبة وقال يا أيها الناس انصرفوا عني. Aayanni tuni buutee jennaan, Rasuulli Rabbii mataa isaanii maskootii balbalarraan baasaniiti, "Yaa ilmaan namaa, deemaa narraa gala, Rabbiin tika kiyya moohee jira, anatu si tiksanaan jedhee jira, deemaa narraa galaa," jedhanii warra isa tiksuun jechuu. انظر, laala, akkuma Rabbiin Quraana keessatti isaaniif waadaa seene, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hammeenya tokkoon namni isaanitti gahuu hin dandeenye. Lubbuu isaanii balleessuu hin dandeenye. Sayfiidhaan jihaada keessatti du'ee hin jiru. Ammas beelaan du'ee hin jiru jechuu. Kuni inni nabiyyii dhugaa ta'uu isaa mirkaneessaa jechuu. Inumaa وصور حماية الله عز وجل لنبيه كثيرة. Rakkoolee yookaan tooftaalee garaagaraa keessatti, maloota mushriktoonni baasan hedduu keessatti, ka Rabbiin nagaa isaan baasee jiru seenaan hedduutu jira jechu. Akka fakkeenyatti yoo fudhanne, وذات يوم قد أقبل أبو جهل يغتال ذات يوم في جنبات مكة. Guyyaa tokko namichaan Abu Jahal jedhamu irra badaa mushriktootaa keessaa nama tokko ture. Boonaa dirree Makkaa keessa Meedaa Makkaa keessa bobboonaa dhufeeti faqaal, maal jedhe saahibtoota isaatiin, hiriyoota isaaniitiin jechuu, warra nabiyyii kana jibbaniin maal jedhe? هل يعفر محمد وجهه بين أظهركم؟ Sila Muhammadiin kun isin fuulduratti, fuuluma dura keessanitti fuula isaa lafatti rigaa? Sujuuda nabiyyii kennaa itti baana, ni sujuuda, ni ruku'aa jechuu barbaadeeti. Osoma isin argitan fuula isaa lafatti rigaa namni kun isin fuulduratti salaataa jedheen. فقيل نعم, eeti jedhaniin jarris. Innis maal jedhe? فقال واللات والعزى لئن رأيته يفعل ذلك لآطأن على رقبته أو لأعفرن وجهه في التراب. Duuba namni kun kakateeti, namni mujrimni kun waan jedhe: واللات والعزى, Laatii fi Cuzzatti kakadhee, sanama yookaan taabotootaan gabbaruu sanitti kakadhee jira, Nabi Muhammadii kana yoo arge isaa waan kana raawwatu, isaa fuuldura kiyyatti salaatu yoo kan argu taate, fuula isaa lafatti rigaa jedhe, yookaan immoo bakkuma sanitti morma isaa irra ijjadhaa jedhe kakate Abuu Jahal. San booda guyyaa tokko akkuma jedhe nabiyyii Rabbii ka salaataa jiru arge. Yeroo kana فأتى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يصلي. رسول ربي isaa salaataa jiru namichaan kun itti dhufe. Akkuma jedhe زعم ليطأ على رقبته, akkuma jedhee ture sam morma isaa irra ijjadha yookaan fuula isaa lafatti riga jedhee jiru sana, waadaa isaa sana guuttachuudhaaf nabiyyii Rabbiititti dhufe isaanii salaataa jiru. Yeroo kana isaa nabiyyii kanatti dhaqeeti irra ijjachuudhaaf deemu, فما فجأهم منه إلا أنه ينكص على عقبيه ويتقي بيديه. Ummata laalaa jiru kana wanti isaan rifachiise Abii Jahlii akkasitti dhaadannoodhaan ka'e isaa guggufataa, harka lamaan isaa hafarsaa of duuba deebi'u argan jechu. Ni rifatan duuba isaanis. Yeroo kana ما لك يا أبا جهل, yaa Abaa Jahl, maal taate, maaltu si mudatee jedhaniin. فقال أبي جهل waan jedhe: إن بيني وبينه لخندقا من نار وهولا وأجنحة. Yaa jarana jedhe, إن بيني وبينه لخندقا من نار, jidduu kiyyaa fi jidduu Muhammadii kana boolla ibiddaatu jiraa jedhe. وهولا jechuun naasuu jajjaba, rifannoota jajjaba tokkotu jiraa jedhe. وأجنحة, koola wayiitullee shu shu ka jedhutu na dhagahamaa jiraa jedhe. Abii Jahaltu jedha. سبحان الله. Rasuulli Rabbii duuba salaata geeffatanii waan jedhan: لو دنا مني لاختطفته الملائكة عضوا عضوا. Yaa jarana, osoo namni sun Abii Jahaliin sun sanarra gara kiyyatti kan tarkaanfatu taate, silaa malakoonni qaama isaa foon foonitti muranii lafarraa balleessan jedhe, qaama isaa foon foonitti isa ciranii jedhe Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم. حديث أبي هريرة odeesse, وأخرجه مسلم, مسلم baasee jechu. هذه معجزة عظيمة رآها عدو الإسلام. Ilaala, kun mu'jizaa yookaan dinqii guddoo aduwwiin islaamaa Abu Jahal ija ofiitiin argeedha. وهي suni maali? فقد رأى أجنحة ملائكة, qoola malaa'ikaa arge, وهي تحمي النبي, ka rasuula Rabbii tiksitu. وأيقن بأن الله حماه بجنده وعونه. Duuba namni kuni ni mirkaneeffate, ni dhugoomse akka Rabbiin nama kana tiksaa jiru loltoota isaatiin, deeggarsa isaatiin. Garuu منعه الكبر وحب الزعامة والحرص عليها من الإذعان للحق. Garuu wayta sanitti wanti islaamummaa fudhachuu isa dhoogge boona aangoo jaalachuutu akka haqaaf of gad hin qabne, akka mu'jizaa ija ofiitiin arge sanitti hin amanne isa taasisee jechuu. Kanaaf Rabbiin haala mushriktootaa yoo dubbatu maal jedha? Suuratul An'aam, suuraa 6, aayata 33ffaa irratti: فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. Yaa nabiyyi Rabbi, bari isaan sin kijibsiisanii, aayatootuma Rabbiitiin morman malee ati nama dhugaa akka taate si beekanii, bari isaan sin kijibsiisanii, aayatootuma Rabbii morman malee jedhee Rabbiin irraa dubbatee jechuudha. Akkuma guyyaa kana Abii Jahl irraa malakaan Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم tiksaa turan, Rabbiin deeggarsa isaatiin nabiyyii kana tiksaa ture. حمت الملائكة النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد. Guyyaa Uxudis akkuma guyyaa har'aa kana Abii Jahl irraa malakaan Nabi Muhammadiin tiksite, tika nabiyyiitiif guyyaa lola Uxud guyyaa jajjaba san malakaan hedduun buutee turte. حين أطبق عليه المشركون حين أطبق عليه المشركون وتفرق عنه أصحابه منهزمين. Gaafa lola Uxud, gaafa lola jabaa san, gaafa mushriktoonni nabiyyii kana marsaniiti sahaabonni Nabi Muhammad irraa faca'anii irraa dheessan san, lolli hammaatee jechu gargar ba'anii hin faca'an, wal keessa duudan, dubbii walitti dhahamee gaafa lola jabaa sanii. في الصحيحين يقول سعد بن أبي وقاص، حديث صحيح بخاري في مسلم keessa jiru keessatti سعد بن أبي وقاص akkas jedha: رأيت عن يمين رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن شماله يوم أحد رجلين عليهما ثياب بياض ما رأيتهما قبل ولا بعد. سعد بن أبي وقاص akkas jedha: Guyyaa lola Uxudii رأيت عن يمين رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن شماله يوم أحد، mirga rasuula Rabbiitii fi bitaa rasuula Rabbiititti guyyaa Uxudii san, yeroo mushriktoonni isa marsanii sahaabonni isa biraa baqatan san, ka rasuulli Rabbii kophaa isaa jiru sana, guyyaa sana moggaa rasuula Rabbii mirgaa fi bitatti nama lamaa argee jedhe. عليهما ثياب بياض، ka jarri lamaan kunniin uffata adii uffatanii jiran. ما رأيتهما قبل ولا بعد، nama kanniin lamaan takkaa argeen jiru amma dura, achi boodas akka argeen beeku jedha Sa'ad ibn Abi Waqqaas. Jarri lamaan eenyu beeytu? يعني جبريل وميكائيل عليهما السلام. Jibriilii fi Mikaa'iil, malakaa kanniin lamaantu guyyaa lola Uxud, yeroo mushritoonni rasuula Rabbii marsanii sahaabonni irraa baqatan sanii, rasuula Rabbii marsanii mushriktoota jalaa baasanii jechuu. Kunis يدل على صدق نبوته ويؤكد صدق ما أخبر به القرآن. Nabiyyiin kun nabiyyii dhugaa kan Rabbiin tika isaaf taasise. Akkuma san jecha Rabbii "والله يعصمك من الناس", an namarraa si tiisa ka Rabbiin jedhe sun dhugaa ta'uu isaa irratti akeekaa jechu. Hedduutu jira ammas nabiyyiin Rabbii صلى الله عليه وسلم tikfamuu irratti. Sana keessa في الصحيحين عن أنس رضي الله عنه أن امرأة يهودية أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم. حديث صحيح بخاري في مسلم keessa jiru. أنس بن مالك akkas jedha: dubartiin takka Yahudaarraa kan taate, warra Khaybarii, rasuula Rabbiititti dhuftee jedha. Maaliin itti dhufte? بشاة مسمومة, re'ee qalteeti, re'ee kanatti summii gooteeti rasuula Rabbiititti dhufte. فجيء بها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sana booda dubartittii kana qabaniiti rasuula Rabbiititti fidan. Rasuulli Rabbii duuba isii gaafate: "Maaltu waan kanarratti si kakaase? Re'ee tanatti maaliif summii gootee fiddee?" jedhanii ni gaafatan. قالت أردت أن أقتلك, si ajjeesuu barbaadaa jetteen nabiyya Rabbiitiin. Dubartiin tun Yahudaadha, warra Khaybari. Sima ajjeesuu barbaadaa jetteen. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, رسول ربي akkas jedhaniin: ما كان الله ليسلط على ذلك أو قال علي. Rabbiin si'ii kana ana irratti si moosisaa miti, ana ajjeesuu tasumaan dandeettuu jedhanii rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم. San booda sahaabonni waan jedhaniini: "يا رسول الله، ألا نقتلها؟ Isii tana hin ajjeefnu? Hin ajjeefnu? Haa ajjeefnu" jedhaniini. Aangoo qabanii yeroo sanitti. Rasuulli Rabbii "Laa, isiin ajjeesinaa" jedhan. "Hin ajjeesinaa" jedhaniini irraa dhoogganii jechuu. Kanaaf rasuula Rabbiitiif صلى الله عليه وسلم Rabbiin tika garagaraa, eegumsa garagaraa isaaniif taasisee jira jechuu. Kun immoo wanti irratti qajeelchu inni nabiyyii dhugaa kan Masaaf Quddusiin dubbate, kan Rabbiin Quraana keessattis kitaabaas duraa keessa ni jira nabiyyiin kun jedhamee dubbate irratti ragaadha jechuu. Kutaan jalqabaa kanuma irratti goolabama. Kutaa itti aanuutiin walitti deebinaa. وآخر دعوتي أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.